Amman arga gize video warabu kana akkasa arga dhugaadhamoo sobolla akkanatti olii gadi oofee dafee olii gadi oofaraadhaa ture jechuudha. Innaa haguma gammade jabeenya jechuudha. San argummootu bakka hedduunatti dhagahame haa ta'u hundumaafuu argamuun isii waan guddaadha. Akkana siinjaa alhamdulillah rabbil alamin. Egaa hordoftoota kiyya namni viidiyoo roozaa argitanii akka kiyya gammaddan akka kiyya bootan jirtan gammachuu ta'ee hin beekan rifadheellee gammadellee booyillee jechuudha. Namni hunduu yeroo hunda akka tokkotti hin jiraatu. Yeroo jiraannu akka adda jiraadhu kanatti amboru jiraatu malu jechuun akka adda jiraadhu jiru kanatti jechuudha. Bor waan na mudatu hin beeku. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni keessan dalagaa fi ammaan fakkaata na bira bareeda alhamdulillah isin biras bareeda akka ta'e abdiin qaba. Egaa itti aansuun hordoftoota kiyya har'aan tana gammachuun natti dhagahame. Akkasumallee mootu hordoftoonni kiyya jechuudha tanaan dura nagaafataa turtanii akkasumas viidiyoo waraabee jira ammallee waan addaan qabadhee dhufee yookaan roozaa barbaadee argee osoo hin taane tanaan dura viidiyoo gadhiisee ture. Kanaaf ammaan tana gammachuu kiyya ibsachuudhaaf viidiyoo waraabaa jira jechuudha. Hedduus akkan gammade haga fedhina shakkisiisaa turus viidiyoo waa'een isii jechuudha. Jechuun yeroo baay'ee isin jechaa ture wanni kun wanna piraankii ta'uu danda'a. Wanni yuutuubii kun hundi guutumatti dhugaa miti guutumatti illee piraankii miti isin jechaa ture jechuudha. Gama kiyya gizee viidiyoo isin gadhiisu waa'ee isii warra nagaafattan baay'een keessanii. Haa ta'u immoo amma shakkii sun hundi akkuma jirutti illee ta'ee bakka viidiyoo san gizee argu wallaahi laazim bakka jechuun sila dhugdadhee isin hima hordoftoota kiyya yoo argu jechuudha. Achi keessatti sila isimatu dhuguma siloonni kun diraamaa fa'a ammallee diraamaa fakkana godhamoo dhuguma isii haga badde kana osoo namallee quban qabaatiin osoo eenyullee quban qabaatiin hojjettu taatee mana nyaataa keessatti qaxaramtee hojjetaa turte dhuguma akkana hojjetaa turte hagana hunda dhuguma jechuun hojii tuffadhee osoo hin ta'ini hangana mara miidhamtee yoo akkanatti achi ilaalu immoo viidiyoo isiin fuulli isii gurraachatee akka malee wallaahi laazim bakka jechuun keessa kiyya shakkillee qabaatu immoo shakkillee akkuma qabaatutti ta'ee garuu keessi kiyya bakka na booye jechuudha. Wallaahi baay'ee garaa na nyaatte jechuun wanni kun dhugaas ta'uu danda'a. Ilmi namaa kun gaafa uffatee deemu uffanni waa baay'ee dhussee deema. Asumaanuu uffanni waa hedduu haguugee deema jechuudha. Ilmi namaa gaafa uffatee gadi bahu waanuma itti tole namatti fakkaata. Waanuma irra kan namatti fakkaata malee ilmi namaa hunduu bakka dhimma garagaraa qaba jechuudha. Dhimma garagaraa dhimma akkam jedhee isinii himu walumaa galatti nu martuu yeroo jiraannu waa hedduu nu mudata. Waa hedduullee mudannoo keessa dabarra. Uf durallee nu mudatuuf deema. Akkasumallee immoo waan uffata hedduu nu mudatuu danda'a jechuudha. Ani garuu viidiyoo kana gizee argu wallaahi bakka akkam jedhee isinii hima jechuun bakka akkamitti jedha bakka maaliif akka ta'e hin beeku akkami akkana jechuun akkamitti akkana taate biyyuma keessa taate maalirraa yaaddee akkana haga akkana miidhamtu akka geette akkam sagalee ofii uffattee hangana hunda haga of miidhumaaf geette yoo ilaalu immoo isimaa akkana zuumii godhee ilaala wallaahi dhiyeessee akkana zuumii godhee ilaala isimaa sila jedhee jechuudha. Bakka tokkotti immoo isimoo isii miti haga jedhu takka jechuudha wallaahi. Innaa baay'ee takka keessa koona boorahee haa ta'uuti argamuun isii hedduu takka na gammachiisee jira. Haa wanna fedhe ta'u haa diraamaa ta'u haa dhugaa ta'u haa soba ta'u isin maanuu hagana baddee ji'amee qabadde isin hundi beektanii asbaatee hagana haasa'uun isii asbaatee hagana sagalee isii dhagahuun kenna ana hedduu na gammachiisee jira. Wallaahi waan isii waan amma akkaataan isiin keessa jirtu kunillee yoo akkaataa akkana kana keessa dabarsite ji'oota kana haga badde kana haala akkana keessa kan dabarsitu ta'e baay'ee takka garaa nama onni jedha jechuudha. Baay'ee namatti ulfaata. Hundumaafuu guddaan jechuudha argamuu isiiti. Sagaleen isii argamuu isiiti. Isiin fayyaa taatee argamuudha. Namni hunduu yeroo hunda akka tokkotti hin jiraatu. Yeroo jiraannu akka adda jiraadhu kanatti amboru jiraatu malu jechuun akka adda jiraadhu jiru kanatti jechuudha. Bor waan na mudatu hin beeku. Haadha keessa jirru kana mudannoo hadha beekna malee ka of dura nu mudatullee hin beeknu jechuudha. Ka darbe san beekna malee kanaafuu jireenya keessatti waa hedduu nama mudatu danda'a. Waa hundaa akkuma dhufetti fudhataniiti maanii bira darbuun bareedaadha. Garuu hedduu akka garaa na nyaatte wallaahi laazim jechuun
haguma gizee isin badde jedhan keessi kiyya onni jedhe san viidiyoo sanoo argummoo bismillaa baay'ee baqa akkamitti akka laaluuyyuu jechuudha baqa dabarsa takka hin dabarsa gara afoo akkam taate maal taate jedhe deebi'ee laala እና baay'ee garaana nyaatte hundumaafuu baguma rabbiin nagahaan jechuudha qaama kee guutuu fayyaa kee guutuun ammaan si gahe jechuun baqa homaa miti jechuudha waliin nama mudate martuu homaa miti nu hunduu addunyaa kanarra waggaa kuma hin jiraannu haguma jiraannu san waan nu mudatu kana akka keerimaaf jenneetumaan fudhannee keessa darbuun bareedaadha homaa miti jechuudha wanni nama mudate martuu waan nu darbu waan fayyaa ta'uudha fayyaa taanee umrii dheeraa yoo rabbi nuuf kenne waan nu mudatu kana kan arginu gaafa fayyaa qabannee gaafa umrii dheeraa rabbi nu kenne jechuudha rabbi umrii dheeraa nuuf haa kennu waan jabaatee mara rabbi nuuf haa laaffisu hundumaafuu gammachuun baqa gammachuu akkam isinii hima gammachuu booya wajjin ol makate isinii gale እና akkasiidha እና akkasii hordoftoota kiyyaa guddaa baga rabbiin isii mul'ise jechuun osoo nam tokko bada jette jedhanii namni dhugumallee ta'uu danda'a wanti kun jechuudha bada jedhanii namni osoo cadhifame asumaan immoo iyyuu akkamitti saadaan akkasi barbaadee namni biraa ka barbaadee dhabe saadaan akkamitti argite ka jedhullee gaafinatti baqa walumaa galatti amma akkamitti saadaan achi deemtee akkasi argatte ka jedhullee gaafinatti umus hundumaafuu diraamallee ta'u dhugallee ta'u guddaan argamuu isiiti wanni mootu osoo wanni tokko beektan osoo wanni tokko shakkitanu akkasitti viidiyoo san yoo ilaaltan wallaahi hedduu keessa nama gaddisiisa jechuudha yoo haala saniin dabarsite ni ulfaata garuu ulfaatullee waan tokko baqa rabbii yoo namatti sababee waan tokko namatti fide waan san danda'aniituma keessa darbuudhaan darba jechuudha wanni martu kanaafuu waannaan argamuu isiiti sagalee isii dhaga'uun kenna akkana ija kennan isii arguun kenna waan guddaadha baga rabbiin mul'ise jechuu barbaadeeti na hordoftoota kiyya gizee viidiyoo laalu akkamitti akkam fixa jechuudha keessattuu bakka isii argisanitti garaan kun akka tokko na ta'e baqa jechuun dhugama wanni kun jedhee jechuudha bismillaa jechuun maaliif akka gaddallee jechuun argamuun isii gammachuu ta'e akkaataan isiin keessa turte sun hedduu takka na gaddisiisa jechuudha hundumaafuu guddaan argamuu isiiti alhamdulillah wanni biraa homaa miti jechuudha wanni darbe hundu egaa hordoftoota yoonni keessanuu baga gammadde isin jaa dhugaa dubbachuuf mana hin turre viidiyoo kiyya wayii poostii ka godhe jummaa jechuudha viidiyoo isii amman arga gizee viidiyoo waraabu kana akkasa arga dhugaadhamoo sobumoo dhugaadhamoo soboolla akkanatti olii gadi oofee dafee olii gadi oofaa laalaa ture jechuudha እና haguma gammade jabeenya jechuudha viidiyoo oluu seenee uffata yuun jijjiirannee akkuma karaa dhufetti viidiyoo waraabe amma jechuudha maaliif ree akkuma dura cinqamee anuyyuu miti isinuyyuu na gaafataa turtan san argee jennaan baqa haguma laalu jalqaba haguma laaluu muddame yeroo viidiyoo san argummootu baqa hedduu natti dhagahame haa ta'u hundumaafuu argamuun isii waan guddaadha akkanasiin jaa waan jabaatti marrabbi haa laaffisuu fi ammallee namuu jechuudha namuu uffata uffatee deema malee waa hedduutu jira ilma namaa kamuu keessa jechuudha hordoftoota kiyyaa kanaafuu nama murte hunda alhamdulillah jedhanitumaan akkaataa inni namatti dhufee danda'uun dabarsuun bareedaadha hundi darba akkuma guyyaan tun amma fakkeenyaaf dhiitee bariitu kana wani nama mudate hunduu ni darba wanti akkasitti hafuun jiru jechuudha hadha wanta akka osoo taate bakka boruu iftaan yookaan ji'aan booda ati wanni bakka sanitti hin argamtu innaa wanni darbaa isin jechuu barbaadeeti isillee bakka rabbii waan itti jabaatte hunda haalaaffisuu fi walla akkuma kanarraa dhufe viidiyoo waraaben turre in agarre yan online in agarre guddachummaati online hin seenne YouTube irratti jechuudha yoo maka gadhiisan hin beeku inuu hin beeku yoo maka gadhiisan garuu amma argeeni innaa akkasiin jaa hordoftoota kiyya hundumaafuu alhamdulillah roozaan argamuu isiitti mul'achuu isiitti sagalee isii dhagahuu kiyyatti hedduu gammadee jira jechuun akkuma nama kamuu jechuudha inni hordoftu isiiti waan ta'eef innaa akkasii hordoftoota kiyya isinillee baga gammaddan isin jechuu barbaadeeti egaa haganuma isinitti haasa'uu fi jireenya keessatti waan isin mudate hundaaf ofii gadi hin cabsina ofii hin miidhina ilma namaa ta'ee osoo homtuu isin mudatin namni dhalatee du'u hin jiru jechuudha namni guyyaa dhalaturraa ka'ee haga gaafa guyyaa du'utti
waa hedduutu gara jireenya isaa dhufa, waa hedduutu gara jireenya isaa keessaa baha seenaa guddina irraa gara dullummaatti deema jechuudha. Kanaafuu guyyaa dhalootaa irraa kaasnee akkuma ilmi namaa gizee dhalatu jechuudha. Suutaan guddatee ka'ee daa'imee nama guddaa ta'u kana ilma namallee gizee jiraannu jireenya keenya keessatti waa hedduutu nu mudata jechuudha. Haa ta'uti akkuma fakkeenyaaf daa'imni takka dhalattee suuta daa'imuu eegaltee suuta achii ol kaatee dhaabbattee deemuu eegaltu san nutillee waan nuti dhufe kana akkasumatti irra darbuu qabna jechuudha. Ni darba. Amma daa'imni takka gaafa daaddee jettu ol kaatee dhaabbatuun isiin oolu yoo fayyaa guutuu qabaatte jechuudha. Bartanii rabbi yoo qaama guutuu namaa kenne fayyaa guutuu namaaf kenne daa'ima takka qaamni isii guutuu ta'ee fayyaa guutuu yoo qabaatte hadha haadaa himtu malee boru ol kaatee dhaabbatuun isiin hafu jechuudha. Kanaaf wanti namatti dhufe sun hundinuu ni darbaa jechuu barbaadeeti. Wanni hin darbine wanni achumatti hafee achumatti taa'ee achumatti dulloomu hin jiru. Hunduu darbaa wanti haarofni dhufaa gammachuun dhufaa gaddi dhufaa akkasitti dabarama jechuudha jireenya keessatti. Kanaaf hundi keessanuu waan isin mudate hunda obsaan dabarsa. Wanni isin mudate sun waan isin miidhoo ta'e isin mudachaan of miitan jechuudha. Waan hin taane keessa hintanii of miidhuu karaa hedduun of miitanii haamilee teessan gadi of cabsitan numa hundaanallee isin wajjin jira. Kanaafuu rabbi nu waan laaffisu jecha waan san dagachuudha waan san ni darba jedhanii of amansiisuudha waan hundaa keessa darbuun barbaachisaadha sin jaa. Hundumaaf rooza baga rabbiin turtii hagammaa turtii kana keessatti baga rabbiin fayyaa guutuudhaan sa'aatii kanaan si gahe baga illee argamte maatii keetiifillee siifillee jechuudha. Sagalee kee maatiin kee baga dhagahanii jechuu barbaadeeti. Egaa warrootatti haganuma isin haasa'uu fi dhiifama irraa baay'aatti deebi'e haganuma isinitti haasa'uu barbaadeeti. Wantoonni kun ilma namaa kamuu keessa ni jira. Diraamaaleen akkanaa kunneen osoo dalagamee namni irraa baratee bareedaadha. Diraamaan babbareedni ni jira barnoota gaarii namaa dabarsu. Amma garuu diraamaan akkasiin dalagamuu hafee malee jechuudha. Jechuun wanti kun diraamaa yoo osoo ta'e wanti akkana dhugaanillee ni jira waan ta'eef namni hubachuu waan qabuuf osoo bifa diraamaatiin wanti akkanaa mudannoon akkanaa kun namni miidiyaa kanarratti nama dhugaa dubbachuu waan akka isaan hojjechuu ni barbaada jechuun waan taatee dhugaa jirtu waan nama mudate dhugaa jirtu jechuudha akka sobaa osoo hin ta'in. Akka namni waa irraa baratuuf bifa diraamaatiin osoo dalagame namni waa hedduu irraa barate adaawwan akkanallee ni jira jedhee namni akka tasgabbaa'u namni dura jireenya isaa keessatti tasgabbii dhabee waan tokko gaafa arge adaana qofaa miti waan akkanallee ni jiraadha jedhee tasgabbii horata jechuudha. Egaa akkan isin jaa hordoftoota viidiyoo sagalee rooza dhaga'uun keenya baay'ee namni gammadde namni hin gammadne hin jiraame. Ani akkuman viidiyoo laalutti gizee meeqan jechuun arge gadi qabe akkana dabarsee gara jidduu dabarsee gara wallahi laazim tasgabbiimaan dhageeffachuu dadhabee jechuudha. Bakka himmaan kana qabachuu dadhabee gizee isii akkasitti argummaa bismillah amma bar eega tasgabbaa'ee gizee meeqa laaleen booda kan viidiyoo waraabe. Inna akkas godhee gara jiddullee gara duuballee eega kanatti ofee laaleen booda suuta immoo duuba deebisee laale gizee lama akkas. Inna hunduma keessantu gammada jechuudha. Kanaafuu guddaan fayyaadhaan qaama guutuudhaan fayyaa isii guutuudhaan argamuudha. Wanni keessa darbite immoo homaa miti jedhanii bira darbuudha. Homaa miti jechuun darboonni martuu waan ta'eef akkasiin jaa yoo balleesse dhiifama. Hundi keessanuu baga gammaddan jechuu barbaada. Warri gammachuu jechuun argamuu isiitiif hagam takka eegaa turtan illee isin wajji eegaa ture dhugaa dubbachuuf miidiyaa irratti. Innaa akkasiin jaa hundumaaf hordoftoota kiyyaa guyyaa gaarii keessa naa oolaa. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Waan biraas keessa haasa'uu hin barbaadu hundumaafuu guyyaa keerii isiniif haa taatu bakkuma jirtanitti fayyaa keessa naa oola.